Sirna harka fuunee kabajamtoota hordoftoota ifa jireenyaa bakka jirtu nagaa fayyaa keessanii halkan irraa kan jalatti waaqayyo baga nagaa fayyaa keessan taatanii bakka jiraatan isin jechuun jaalladha. Piraankii kaleessaa sanaa jechuudha. Har'a jechuudha. Kaleessaa walitti har'a walirraa jirre. Egaa kun ammuma akkuma namni aariitti fudhattee jirtu ammallee duruma deemee aarsaa kana hojjedha jechuudha. Ammallee kun naa bilbilaa jirti jechuudha. Amma irraan kaasa irraa kaasee piraanka ajaa'iba qabdee jirtu. Ammas maaf nu harka bilbiltan jedhama. Hello. Hello. Alo, Oh, ee Jaani, oh, nagaa keeti? Nagaadha galata waaqa. Jirta? Jira nagaadha waaqaaf haa galatu. Kaleessa akka Gabriel jaali kaleessa na taafte moo kun naga dhugaa rabbii maanni jaalli koo dhiifama si gaafadhe. Laa kaleessa akka Guyyaa koomatti barreessinaan natti. Laa kaleessa natti hin bilbiliin lamuu har'aa kaastee siin jedheen ture. Maal gochuun natti bilbilteeti? Koomentii sennatti maqaa koo barreessitu sanaa natti hin dubbatin siin jedheen ture. Maal na qortaati? No, si qoruun koo miti shuuba maatii ani bakka dhiifama argin si gaafadhe dhiifama naan goota dammoo ani akkati mufatte hin beeku akkati aarsus miti. Laa ani Maaliif mufatta jaali kun nagaa? Laa maaliif hin mufadhu? Maaf hin mufadhu? Ani nama miti moo nama waan hin ta'eef nan mufadha. Na aarseera jechati jette sun waan ta'eef yoo ta'u waan barbaade yoo ta'e akkanaan jetta jedhee yaadne akkamitti akkanaan jettaati? Ee bakka balleesseera maamii koo kuma nagar balleesseera waan ta'eef ani si aarse je'een dubbanne. Kanaaf iyyuu ergi si aarse je'ee ergi hin dubbanne immoo dhiifama si godhadheeraatti immoo natti mufaddeen guyyaa si bilbileen narraa kaasuu didde. Ani sagalee si bu'ee natti sin jette keer inshaallah. Laa ani ko baay'ee tokko natti dhaga'ame akka hiriyaa tokkotti wanta akkasii naan jechuu waan hin qabne tokko naan jette waan ta'eef baay'ee waan natti dhaga'ameef ani bilbila keeyyuu bilookii si godheen ture kaleessayyuu dhugaa masaa baruuf waanumatti narraa qabdu baruuf an bilookii jalaa si baase malee bilookii si godheen ture maal gochuudha xiqqoo ani amma deebistee iyyuu natti yaaltoti dhimma narraa qabda natti fakkaate waan biraa malee ani nama gaarii si si'ii bakka hiriyaa ma dhugaa si si'ee sitti dhiyaaddee daati nama akkasiidha. Ee bas hiriyyaa dhugaadha. Hiriyyaa dhugaa miti jechuu osoo hin taane amma asirratti akkasitti mufadheefis immoo kana wanni jettaan osoo hin taane si boontuus immoo wal caasisee otoo hin taane hundi keessanii anaaf tokko asii galee namni akka namummaa isaatti kabajamu kabaramuu yookaan immoo kabajamuu qabu. Laa ati too nama waliin caalchistu ta'ee Kasaa ani immoo ati too nama waliin caalchistu ta'ee jechuudha. Booniin akkas taate ati immoo carraa dhabeettidhaan jettu turte. Ani carraa dhabeetti ta'us ta'uu baadhus sin gashume waa'een kun maal si laallata? Carraa yoon qabaadde siif hin jiraadda miti naaf jiraatta miti maal si gasheeme? Gurraattiin carraa koo miti kanaaf ati gurraattii. Unkaan kun minaan gabbaash. Maal si gashe sirrii waan gurraachee siif hin jiraadda miti natti akkanaan jettu. Ati isheen diimtuun eessa geesseme? Innaa kanaaf eegan malee jechuun ani akkasittiin si faana haasa'u kooti malee si mufachiisuuf yoo ta'e ani kaleessa dhiifama si gaafadheera. Dammoo har'as immoo yeroo bilbila narraa kaasuu diddu nan rifadhe jechuun. Ani kun nama huletaa bisiisii ga'uu hin qabu. Yaani ji'a tokko muluu yaani naaf dabarsite ji'a tokko muluu anaaf hirmaatte jechuudha. Yeroo sana takataataa isa guyyaa isa halkaniis naa dabarsite ani kibira bisiisii gochuu hin barbaadu. Ani kibira nama uletaa namaa hin beekne nan godhe. Uletaa nama beeku jechuudha. Dammoo natti mufatiin please jaali. Nam tokko. Atika ati nama galata beekudhaati. Ati nama galata beekudha ta'u nama galata beeku taate akkas hin gootume. Nama galata hin beekne ati nama safuu ani nama akka kee dhaladhee mayyuu nagarre maal ati hin jedhani namni akkasii. Ani nama badduu akka kanaas hin seeneme nama galata hin beekne maal ati hin jedheno? No jaalii qubadhu. Basi garuu si mufachiisuun barbaadatu maal ta'e waan barbaade nattaa irratti malee waan barbaade nattaa gootu malee waan ta'uuf waan hin taane waan ta'u waan darbu waan jiruuf si mufachiisuun barbaadu. Abadan natti mufatiin. Waan balleessa hundumaaf immoo dhiifama si gaafadheera caalii koo. Akkas mufattas natti hin fakkaanne akkas aartas natti hin fakkaanne. Maaf hin aaruu maal ilaalaani? Ani fakkeenyaaf jechuudha. Otoo ta'eyyuu ganaa galatoominaan jettee waan baay'ee naan jettan se'e malee miidiyaa irratti ol baatee akka naan jetta jedhee yooma yaadee beekan otoo ta'eyyuu. Sababi isaa gaamma tokkotti waan milkooftee fi tokkotti waan milkoofteef tokkittiima sana waan milkoofteef sanan si gargaara irratti waan milkaa'uu dadhabdeef na arrabsitaa. Amma koo si arrabsuu koo miti ella si faana haasa'uu kooti. Ergiin si faana haasa'e immoo Laa na jechi koo arrabsite. ergi si Na arrabsite malee waan na kana haasofte hin qabdu. Namni tokko na haasaasaa adda baasuu qabda sii galee. Ani immoo ergi haasaan koo sun immoo miidhaa ta'e sitti argame immoo dhiifama si gaafadheera. Mufatte immoo natti hin fakkaanne ergi mufatte immoo dhiifama caalii koo qubna gareen asirratti si faana naasa'e malee. Yaani laphee kee beeka natti fakkaate riyyaa natti fakkaate sitti naasa'e malee otoo ati siiresi taate wanni adda ta'e immoo yaani si dhiphisuu hin barbaadu sii galee yaani sis immoo mufachiisa. Yaani dhugaa rabbi dhiifama sin gaafadha. Waaqayyo kan beeku jechuudha. Amma argite jechuudha. Guddaa jaali. Rabbi dhiifama. Ani gara qulqullummaa sana nama wajjiniin haasa'anii isa waan gaarii walii yaadan malee isa waan hamaa walirratti yaadan hin beeku. Fakkeenyaaf ati milkooftee ani milkaa'ee fakkeenyaaf milkaa'ina walitti gammanna malee ati milkaa'uu dadhabdeef ani wanta nani wanni jedhu hin qabu. Yoomiyyuu taanaan ani waan gaarii siif hin yaada. Ati garuu bakka ol baatee akkanaan jechuun baay'ee tokko garaa koo nama deesse baay'ee tokko gadde baay'ee tokko natti dhaga'ame jechuudha. Maaf akkanaan jetta ati sirriitti? Bilii rabbii dhugaan mufati. Yaani dhugaa rabbiiti miti caalii koo. Akka ati mufattuuf hin dubbanne. Dingata immoo afaan koo keessaa ba'e miti. Kun immoo dogoggora kooti. Namni tokko immoo dogoggora isaa jedhee immoo kalas caalii ati yeroo naa dabarsitee carraan kee naan mijannee amma immoo akkas na godhen jee miti. Kanaafiyyuu ani haasaa ela shufte nama tokko biratti caalii. Yaanni fudhatamu tokko jira sii galee amma yaanni kun si biratti hamaa ta'ee fudhatame ta'uu mala. Ana biratti immoo yaanni kun haasawii ta'uu mala. Kennaan keenya garagara waan ta'eef ati immoo yeroo kanatti kalas meetiin akkas naan jette jetteetti qabamuu hin qabdu. Yootuma ani balleessatu maal je'eeyyuu rabbi laphee siif haa kennu kan immoo waaqayyo laphee siif haa bituu naan jechuu qabda. Amma immoo ergii mufatte immoo ayi ergii kun balleessaa ta'e sitti argame immoo kalas dhiifama. Dhiifama namni namaa godhu nama guddaa. Dhiifama namni namaa godhu immoo ati kotoo dhiifama naa gooteeyyuu ofii kee boqonnaa sammuu kee malee anaaf miti. Ani amma dhiifama si gochuu dadhabee miti beeti. Ani dhiifama si gochuu dadhabee miti garuu maalumarra dhaabbattee akkanatti akkanaan jettetu baay'ee tokko na aarse malee koo kun carraa keeti malee wanta nani carraa kootii si milkeessu miti meesi gargaaruun koo carraa aktiin milkoofta jechuu miti. Fakkeenyaaf namni tokko gaafa hojjetu isa tokkotti hin fayyadama isa tokkorraan argata isa tokkorraa immoo dhaba. Kanaafiyyuu akka kanatti ilaaltee bira darbuu qabda malee kaleessa ishee tokkotti milkoofteef isa tokkotti milkaa'uu yoo dadhabde nama si milkeesse sana galateeffattee nama si gargaare immoo iyyuu itti milkaa'uu dadhabde sana arrabsuu qabda. Laphee isaa cabsuu qabda. Hin ta'a wanta akkasii kun. Amma koo hin ta'u kalas ani dogoggora koorratti balleessaa akka ta'e hubadhe sii galee. Amma gaafa sanaan gaafa sanitti erge miti si bichaa miti koo namni hundumtuu na gargaaraniiru. Warri garee keessa jiran hunduyyuu naa dabarsaniiru. Warra akka haadha jaafoo fa'aa. Namni hunduu naa dabarseera. Haati jaafoo isaa halkanii naa dabarsitee atuu beekta isaa walalaa. Kanaafi bakka ani atuuftennaan haasawii fakkaate natti argame. Dhaggeeffadhume. Haasawii fakkaate natti argame. Anaan kophaatti baastee na arrabsite malee warra si gargaaran hundumaa galateeffatteme. Anaan immoo garuu keessaa baastee kophaatti ati carraa dhabeettidha naan jetteme. Akkamitti naan jetta naan akkas kophaatti baastee? Har'a kun amma argitee nama biraa galateeffachaa jirta na gargaartaniitu jetta. Anaan maaf naan jette ree maaf ol baatee warri na gargaartan akkas ta'e maan jenne walitti qabdee anaan bichaa maaliif kophaatti baaste maaliif ani ijaan nama gaarii ta'e siif yaadeefidha. Waaqayyo isaa kabaju. Ati si jammar gaarii kan hojjettu namarraa shukuranii yookaan isuma galata argachuuf miti. Waaqayyo irraati isaa. Tolummaa kee kan si deebisu Waaqayyoodha. Dhuguma jette garuu bagan sirraa dhabe, bagan galatoomii sirraa dhabe, bagan kabaja sirraa dhabe, bagan si gargaare garuu bagatti si milkaa'ini. Ani immoo ammayyuu taanaan jechuudha. Ammayyuu taanaan si gargaaru. Hin barbaadu mufatiin kaa. Gabriel jaan waan mufatiin. Waan rabbiiti maal taate? Ati kana boosisuuf akka amala kee. Caali gubna garaan kunan qoosi kanas qoosa immoo lakkisitti immoo dhugaa ta'e Maaltu si boosisa? Siin jedhu waaqayyo. Maaltu si boosisa? Balleessaa keeti waan ta'eef maaltu si boosisa? Balleessaa keeti waan ta'eef waan dubbatte tokkotti maaltu si boosisa? Jette waan ta'eef jetteetta. Wanta jette tokko immoo deebiteetti hin gaabbin dubbatte waan ta'eef. Jalaalaadhaan margite bakka anaan na arrabsitee na madeessitee. Waaqayyoon dogoggora keessanii maaf dogoggortu miti dogoggora keessan irratti yoo isin wanni jettani ani waaqni immoo dhiifamaati waaqni jechuun waaqa dhiifamaati kan ta'e atis immoo yaani kalas yaani waan balleessa dhiifama naa godhi kalas gisee meeqani karadha kaleessas hin karadhe. Ani baay'ee natti dhaga'ame maaliif otoon dadhabbii kooyyuu dadhabbii kootti galatoomi tonaan jedhameera ta'e okay. Dadhabbii ofitti otoo galateeffamanii okay rakkoo hin qabu. Garuu dadhabbii ofiirratti hamma kana si wajjin dadhabee hamma kana siif yaadee gaafatti deebite akkanaan jettu laphee madiifamaa akkamii akkasii qabaadhu mee barbaaddeetti. Dhugaa waaqaan diree parsantii laphee dhiifamaa qabaachuu qabda. Sababiin isaas immoo ani nama galata kee balleesseera waan ta'eef immoo bakka galatoomii siin jedhe. Siin jedheera yeroo sanas immoo kanas ergi fiixaan bahuu fi fiixaan bahuu dhabuun isaa immoo dhimma mataa isaati. Ani isati galatoominaan jette osoo hin taane kan natti dhaga'ame isa galatoominaan jette osoo hin taane isati kunoo jecha taane naan jettetu keessa koo deddeebi'a malee wanta ati na galateeffatte keessa koo hin dhufaan jiru yeroo kanatti. Dhuguma jaalli si dhaga'amu mala si dhaga'amu mala balleesseera balleessama kun dhiifama asir gisee. ጊዜ 10 dhiifama ጊዜ 100 dhiifama dhiifama. Laa ani dhiifama kee hin barbaadu. Hiriyyummaa kees hin barbaadu dhiifama kees hin barbaadu. Yoo barbaadde dhiifama kees hiriyyummaa kees fudhadhuutti deemi malee narraa ani siyyuu hin barbaadu. Yoo dhiifama goote boqonnaa yaani dhiifama malee akkasumatti jiraachuun boqonnaa sii kenna taanaan ni waan qabu kanuma hin dandeetti namni balleessaa isaatti dogoggora isaatti dhiifama gaafateera taanaan ati immoo lakkii dhiifamni kenna fayyadu jetta taana yaani Ani garuu dhiifama godhi kan jedhu malee kan dhiifama hin godhin dhiifama hin godhin kan jedhu dhaga'een beeku garuu bakka jechuun jira mitiire hiriyaa ati abdatte tokko gaafa deebi'ee si ganu ati na gante mee ati deebitee na gante hiriyaa kooti jedhee ta'u si abdadhu deebitee na gante koo waan meeqa meeqanaan jette. Kuni koo galaan jedhamu bara. Bala. Haasawii abas fala ala abbaa Laa haasawii miti. Haasawii miti kun waan garaa kee keessa jiru baastee dubbatte malee. Kan yoo laphee waniini gaafa aarii kan dubbatan waan garaa keessa jiru kan laphee guutuu. Piraankii ajaa'ibaa irratti hojjedheen jira jechuudha. Akka nama bu'uutti piraankii irratti hojjechaa ture. Egaa akka waan ani ofii koo aareetti. Kanaaf iyyuu kutaa sadaffaa isaa kana fakkaataa kutaan arfaffaa isaas illee itti fufaa piraankii ajaa'ibaa irratti hojjedhan kanaan boosisa. Garuu ishiin ammayyuu bakka jira mitiidha akka waan ani hin beekti waan ta'eef amala koo akkanan hin aarre waan beektuufi homaa tokko akka hin dhaga'amne jechuudha. Dhiifamuma jette malee waan biraan jette garuu immoo manni ishee boosisuuf hin dhiisu. እና kutaa sadaffaa kana ammas immoo kutaa arfaffaa isin itti fufeen gadhiisa waan ta'eef warroonni yaada qabdan koomentii naaf ka'a akkasumas illee laayikii sheerii gochuu hin dagatinaa sabskiraayib gochuu hin dagatinaan isiniin jedha kutaa arfaffaatiin walitti deebina hangasitti turtii gaarii.